Kudinarsii magaalaa Sireetti namoonni mana gandaa 120 ol mana jireenyaa fudhatan daldala adda addaatiif itti fayyadamaa jiru. Rakkoo kana furuuf qindoominaan hojjetamaa jira jedhe bulchiinsi magaalichaa. Abdurrahmaan Abdurrazaaq Mahammad dabalataa sakkattaa nutti qopheessera. Magaalaan Siree bulchiinsa magaalaatiin hin gaggeeffamuu kan jalqabde bara 1976 dha. Sadarkeessa magaalota Oromiyaatiin bara 2009 gara mana qopheessatti deebite. Erga hundeeffamtee umrii waggaa 123 qabaattus guddinni ishee turte umrii qabdu waliin kan wal gituu miti. Mana mootummaa 595 qabdu keessaa 125 seeraan ala namoota dhuunfaatiin qabame. Kana keessaa 22 ammoo dureeyyota magaalichaatiin qabameera. Manni kun mana gandaati. Bakka kanatti mana suuraa fi meeshaalee barreeffamootaan itti daldalaa jira. Gama saniin ammoo mana ciree qaba. Kuni mana gandaati. Mana nyaataas qaba. Inni kun mana nyaataati. Magaalaa kanatti dureeyyota mana gandaa fudhatanii irraa bitatanii tajaajila qorichaatiif kanneen oolchanis dubbifne. Manni kennuma keessuma kiyyaati. Inni manni kan isaati kanuma ofiitti bitateeti. Abbaa qabeenyaa irraa bitate mana kana. Abbaa qabeenyaa Xilawun jedhamu. Jiraattonni magaalichaa rakkoo mana jireenyaa qabna jedhan ammoo. Asirraa sabaatti amma talfoonyaa lizii qabalee sin malaallasa. Erga mana gandaa gaaffiif as deddeebi'uu eegalee waggaa 17 lakkoofsiseera. Manneen gandaa seeraan ala qabaman cufamanis jiraachuu taajjabneerra. Obbo Gabriel Laggasaa bulchaa magaalaa Siree ganda 01 Namoonni magaalaa kana keessatti kan hin jiraan. Magaalaa kana dhiisanii magaalaa Adaamaatti kan jedhamu namoonni 20 kana baasnee jirra jechuudha. Bara darbe manneen seeraan ala qabaman galii lakkisiisuu kan dubbatan hojii geggeessaa mana qopheessaa magaalichaa obbo Isheetuu Anbassee manneen qabaman deebisiisuuf hojii jalqabameen rakkoo mudataa tures kaasaniiru. Chaaleenjiin guddaan abbaan qabeenyaa mana murtitti nu himachuudhaan. Asii ka'ee hanga federaalaatti ammaan tana kaffalmi irra jirru jira jecha. Manneen gandaa seeraan ala qabaman deebisiisuuf hojjetamaa jira jedhan hojii geggeessaa mana qopheessichaa obbo Isheetuun. Qajeelfamni jira namoota amansiifnee keessaa baasu kadide immoo tarkaanfii seeraa irratti fudhachuudhaan. Adeemsa hojii karaa sirrii ta'een hojitti hiikuu dhabuudhaan manneen seeraan ala qabaman deebisiisuuf qulqulleeffachaa jiraachuu kan himan ammoo bulchaa aanaa Siree Aadde Baliyyuu Jireenyaati. Adeemsi bulchiinsaa duubatti hin deebinee fi quuqama uummatummaa qabu faana yoo jiraate bal'aasaa raawwachuu hin dandeenya jenneeti kan yaadnu.